Ayya. Sallallahu alaihi wasallam isarraa odeeffame jibbanna Rabbirraa haa fageessu. Xaamul isniini jechuudha nyaanni gartee nama lamaati. Ni gaya jechuudha gartee nama sadiif gayaadha. Nyaanni gartee nama sadiiti. Kaabil arbaati nama afuriif gayaadha. Hadiisa gartee Bukaarii Muslimii baase jedheeni. وفي رواية لمسلم رواية مسلم تاتي ذكانه عن جابر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال طعام الواحد nyaanni nama tokkooti nama lamaaf gartee gayaadha jedheeni nyaanni nama lamaati yaaboo nama afuriif gartee gayaadha. وطعام الأربعة nyaanni nama afuriiti yaaboo nama saddeetiif gartee gayaadha jee jechuudha. Nama saddeetiif gayaadha. Ayya baaba al-iisaari wal muwaasa if dura nama maraxu kabeelti nama jirtu kanarratti xa'aamul isneyn nyaanni nama lamaa kurfeeyfame dhiyana nama lamaatiif kan kurfeeyfame nama sadihiif ni giheji kaafi thalaatha nyaanni nama sadihii nama afuriif giheji. Silaa gaa riwaayaa taanitti nyaanni nama tokkoo nama lamaaf ge'a. Nyaanni nama lamaa nama afuriif ge'a. Namni nyaanni nama afurii nama saddeetiif ge'a. Kana yogguu jennu sheeyni keenya Shee Aadam Caffee Allah yarhamuhu nyaanni nama tokkoo nama lamaaf ge'a. Warra karaa weennee dhufu kana gartee baana jee sheeyni. Darasoota amna dheertuu weenne jechuun muliinoo zoodee gubbaa weenne warri achii san ni beekan mai. Warra lafa dheertuu sa'a takkaa fi wayii deemanii dhufan. Hayya weenne ol akkan ol baanii qeeyran warra karaa san beeku hin jiru. Hayya. Naannoo caffee tan ooshee keennaan darasaa qaacceessee jeetan. Darasaa irra turee je. Waan nama tokkootuu kannu Allahu a'alamii je. Ni gaafataa beeki sheeyni Shee Adam jechuun nama darasaa waa gaggaafatu. Ilaa eessafa galtan je'eeni bakka akkanaati. Qaariyaan achiitoo achiinoo. Ayya je'eeti waa gaggaafata. Sanirratti akkas je. Warri karaa sanii amma ka Rabbi kaasee armaan Jibraa'iloo tana cabsee ol seene saanaan ni gugguutamaaf. Armaanis cabsee nageeyye seenees ni gugguutamaaf nageeyye hangaa diraa tokkoo jira. Waan darasaan taate tanaa wayii beeytiire. Sii kana ijoollee leecelloo je'ee qaraasisuuf garraan ka akkana suphaa xaa'u nyaatteen fixxuun baha. Amma fakkeenyaa yoonii fi gartee ganda tokko armarraa sossoonee dura dheyne nyaata nama tokkoo kannan namni lamaa sadii hin fixu. Hin beekan ka waan darasaan taate. Urgaa darasaa malee. Ka asii kunoo ni bare. Ka asii kun ni bare. Ammaa takkitti fassarru kana xaamul isneynii kana nyaanni nama lamaa nama sadiif ge'e nama tokko nama lamaaf ge'aa kana garaa bakka sadii baafnee Bakki tokko ka nyaataa, bakki tokko ka dhugaatii, bakki tokko ka hafuura baafannaa jennee addaa qoonneeti nyaanni nama tokkoo kurfaawu garaa bakka sadii baasuu sanii wajjiin nama lamaaf ni geha. Ka nama afurii nama saddeetiif geha. Hanga san guutuu qaba. Hangam? Eh? Garaa bakka sadii yogguu baaf bakka nyaataa san ka guutu namni lama addaa qooddachuu qaba jechu. Deemi gaamee maal jetta? Waan Abii Sa'iidin al-Khudrii radiyallahu ta'ala anhu baynamaa nahnu jidduma nuti fi safarin imala jirruuti ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ergaa Rabbiitii wajjin yogguma kana dhufee. Gurbaan tokko alaa raahilatin lahu yaabbii isaa taate irratti fajaala ni seene yasribu garagalchuudhatti ni seene. Ija isaa gara gaggalchuudhatti hin seenne. Jihaa gartee mirgaatii fi bitaachaati. Sallallahu alaihi wasallam ergaan Rabbii ni jee jedheeni. Aboo namni isaa wajjiin ta'e fadlu daarin tirfiin gartee kana habbiiti. Falya'ud bi isiidhaan haa deebi'uuhi. Nama yaabbiin isaaf hin jirre irratti haa deebi'uuniihi. Namni ziyaadaa yoo tirfiin min zaadin sinqii irraa taate isaa taate isiidhaan haa deebi'uuhi. Nama sinqiin isaaf hin jirretti irratti haa deebi'uuniihi. Fazakara ni dubbate. Min asnaafi gosawwan horii irraa ni dubbate. Waan dubbate ni dubbate. Hattaa ra'eynaa hamma garrutti. Hamma yaannutti. Hattaa ra'eynaa hamma yaannutti. Annahu shaaniin laa haqqa inni hin taane jechuu liyaadin nama tokkoo nurraa ta'eefi fi fadlinii ziyaadaa keessatti tirfii keessatti. Rawaahu Muslim hadiisa Muslimii gabaasi. Gurbaa tokkootiitu dhufe jechuudha. Beeynaa naanu beeynamaa naahnu. Osoo nuti imala jirruuti gurbaan tokko dhufe yaabbii isaa ta'e irratti. Ji'a mirgaatii fi ji'a bitaachaa akkana lallaalusse. Ka yaabbii gurbaan kun yaabbii irra dhufe maa akkana laal. Shariikkan isaa yewa'uu jammaan isaa guutuun hin qaban waan yaabbatanii deemaniin. Mirgaa bitaa ummanni inni lallaalu kun guutuun gaala tokko maddi tirfii ka biroo qaban. Farda tokko bira tirfii ka biroo qaban. Akkana seenuu laal. Hayya namni isaaf tirfiin duuydaa ta'e nama yaabbii hin qabne irratti isaan haa deebi'u. Namni sinqii tirfii qabdan tirfii sinqii nama hin qabne irratti hin deebi'a je'e nabiin. Innaa gartee dubbatu tirfii keessaa haqan qabnuu hamma nuti yaannu ja'an. Waan Sahl ibn Sa'd radiyallahu ta'ala anhu anna imra'atan intaloon takka ja'anni dhufte ilaa Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam gara gartii ergaa Rabbii biirdatin huccuu takkaanii dhawamtuu isiin kataate faqaala gartee ni jette nasaytuhaa jechuun siif hin dhawee harka kiyyaan hin sii dhawee akkaan si uwwisuufin harka kiyyaan sii dhawee sallallahu alaihi wasallam ergaan Rabbii isii ni fudhate haja maalaxeen gama iseeti gama keenya ni bahe haala isiin sammartuu isaa taateen gama keenya ni bege. Faqaala ni jee fulaanuun ibaleen tokko gartee ni jedhe isii tana na uwwisi waynuma bereeddi maaluma akkana isii bereeche maaluma akkana isii bereeche tata'ajjubaati gaa isiin sani tata'ajjubaati way maaluma akkana isii bereeche. Faqaala gartee ni jee naam ee fajalasa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaasiin uwwisaa jee ni taa'e teessuma keessa ni taa'e ergaan Rabbiiti eeganaa ni deebi'e isiini maree yaaboo eeganaa gama gurbaa sanii ni ergee ummanni ni jaaniini. Maa ahsanta aboo ati waan tolchine ati waan tolchine labisa annabiyyu sallallahu alaihi wasallam ergaan Rabbii marxoo tana ni uffate muutaajan ilayka haala haajamaa ta'een gama isiiti summa saaltahu eeganaatii sani kadhatte Wa alimta beeytee jirte ja'aniini annahu ergaan Rabbii kun laa yaruddu saa'ilan hin deebisu jechuu saa'ilan nama gartee isa kadhate hin deebisu jechuudha. Annahuun sha'aniidhaa miti. Annahuun ergaa Rabbiiti. Annahu ergaan Rabbii kun laa yaruddu jechuun hin deebisu jechuu saa'ilan nama gartee kadhate. Faqaala gartee ni jedhe inni ani wallaahi Rabbiin kakadhee maa saaltuhu isa waan kadhandhe akkaan isii san uffadhuudhaaf hin kadhandhe wanni niin ani isa kadhadheefi akka isiin taatuufi kafani kafana koo akka taatuufi qaala saalun saaliin ni jedhe ni taate kafanuma isaa taati. Hadiisa gartee Bukhaartu gabaase. Hadiisa Bukhaartu gabaase. Hayya, intaloon takka ni dhuyte. Anni imraatan jaat ila nabi biburdatin, huccuu dhawamtuu taate takkaan harka kiyyaaniin sii dhawe jetteen, akkumaan si uwwisuuf. Ergaan Rabbii dhimmamee fudhate, dhimmamee fudhate, haajamee fudhate jechuun haajaan afaan Arabaati. Afaan keenyatti haajaan sirraa qabaayiin dhufe. Haajaan maali afaan keenyatti? Eh? Muutaajan dhimmamee fudhate gama isii. Fakharaja ilaynaa wa innaa la izaaru, yogguu gad bahu kunoo isiin san marxoosaati jedhe, marxoosaa. Faqaala fulaanun, Abdurrahmaanii ilma Awfi, takkaa Sa'iidii ilma Abii Waqqaas. Way maa sanaa maaluma maaltu achi jira jedhe mallattoo? Eh? Raajifannoo. Akkamitti kana bereedde jechu way maalumaa kana bereeche, maa ahasana samaaka jechuuti. Maa tagriizaata gartee keessa jira. Maa ahasana samaa'a naawii wanni itti kaayamte maa ahasana samaa'uu fi maa ahasana samaa'uu fi innallaha barii'un minal mushrikiina wa rasuulahu itti qare. Ergamaa isaa irraa illee Rabbiin qulqullaawee. Halkan gabbaaniiti urjii samitti kana ol laalanii ma'aa sana samaa'uu jette. Way afaan nu badee mitii, miimattiin ta'ajjubaadhaa wayii nassabdii. Maa ahasanahaa hin ja'anii, maa ahasana samaa'uu maa ja'ama ja'anii kaayan. وعن ابي موسى الاشعري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الاشعريين، gosti ashariyyootaati، اذا ارملوا، yogguunii fi fixatanii duula keessa sinqii yogguu fixatanii, takka yogguunii fi xiqqaate jechuudha, midhaan gartee dhugaadha iyaali maasqaa isaaniiti Madiinaadhatti walitti qabanii, waan isaan biratti ta'e walitti qabanii, fi sobbi waahidin, huccuu takkittii keessatti. Eeganaa ni qooddatanii, jidduu isaaniitti qooddatanii, fi inaa'i waahidin, wilkaa tokkichaa keessatti, bisawiyyati, walqixxeedhatti. فهم مني وأنا منهم، فهم مني، isaan narraahi, anilleen isaan irraahi. متفق عليه. Bukaari Muslim hadiisa kana gabaasi. Armaluu jechuun ee raawwate, dhumate jechuu sinqiin isaaniiti. أو قارب الفراغ، takkaan dhiyaate, dhumuudhatti dhiyaate jechuudha. Ayya, gosti ashaariyyootaa kun yogguu sinqii fixatan duula keessatti, takkaa midhaan askaa isaanii xiqqaate wali qabanii, waan isaan bira jiru wilkaa tokko keessatti addaa hiratanii. فهم مني وأنا منهم je. Waan san dalaguudhaan isaan narraahi, anilleen isaan irraahi. Sayuun hadiisni sayya. باب التنافس. باب التنافس jechuudha في أمور الآخرة، baabu wal dorgomuuti amri aakiraa keessatti، والاستكثار، hoddommeessuudha, waan isin barakaan barbaadamu hoddommeessuudha. Yaaboo Rabbiin olaane ni jee jedheeni. وفي ذلك، ومذكورا، waan dubbatamaa ta'e kana keessatti، فليتنافس، haa wal dorgomu warri wal dorgomaa ta'e jedheeni. Warri wal dorgomaa ta'e kana keessatti haa wal dorgomuu. Isarraa odeeffame jibbanna Rabbirraa haa fageessu. صلى الله عليه وسلم ergaan goytaati ni dhufame jechuudha. Dhugaatii tokko ni dhufame. فشرب منه، isiisan irraa ni dhuge. Haala mirga isaatti غلام، mucaan tokko jiruuni. Abdallah ilma Abbaasiinni mirga isaatti haala gartee dhugaanna. وعن يساره، manguddoon haala gartee bitaasaa jiraniini. Faqaala ni jedhe lilgulaami mucaadhaan ni jedhe ayyama naa ni gootaa ikii an uuxiya kannuu manguddoota kanatti kannuudha. Faqaala ni jee mucaan ni jedhe laa lakkii jedheeni wallaahi rabbiin kakadhe harkaa rabbiitii hin maratu. Binasiibii qooda kiyya ka sirraa ta'e hin maratu. Nama tokkolleefuu hin maratu. Sallallahu alaihi wasallam. Ergaan Rabbii jechuudha akkana gartee ni kaay harka isaa keessa ni kaayye. Hadiisa Bukhari Muslimtu gabaase jechuun kanatti karaa teeti gubbaadhaa kan qabu. Wadaa'uu gartee ni kaa'e jechuudha. Waadal gulaamu akkasi mucaan kun inni Abdallaa ilma Abbaasi jeen jechuudha. Jibbanna Rabbirraa haa fageessu. Ayye inni Abdallaa xiqqa jechu. An qooda kiyya kasirraa ta'e hin maratu. Nama tokkolleefuu hin dabarsu. Baaba wal dorgomuuti amrii aakhiraa keessatti. Haayya baabuttan fi umuuril aakhirati. Hoddummeeffachuu mimmaa yutabarraku bi barakaan itti amma kanarraa faa fudhaniiti warri adiraa kunoo barakaan barbaadamuun ni taatii jedhan. Amma harma keessatti hadiisa maal fide utiya bisharaabin. Dhugaatiin Nabiin hambaan Nabiin hambisee fi tan nama biroo takka? Huccuun Nabiin Rabbii uffatee fi nama biroo takka? Yoonii fi takka gartee ka jennu taate urgaa akka ergaan Rabbii uumama urgaa'uu ni qabani? Hin qaban. Nyaata osoo inni nyaachuu jiruu nyaanni kam ja'a? Subhaanallah gartee ja'a. Subhaanallah. Amma gartee kuni an qooda kiyya kasirraa ta'e nama tokkoof hin maraxu. Waan qoonni itti nama fide sin fide diduu ni dandeesse jechu. Waan Abi Hurayrata radiyallahu ta'ala anhu an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qaala ni jedhe bayna Ayyuuba jidduma Ayyuubiin alayhi salaamu nagaya raaman irratti haa jiraatu yagtasilu dhiqachutti jiruuti qullaa haalatihiini faqarra alayhi rijlu jaraadin Fakkiin sifa awwaanniinsaa. Zahaba irraa ka taate. Fajaala Ayyuub Ayyuubiin ni seenne. Yaasii gartee ammaaruudhatti huccuu isaa keessatti itti ni lallabe. Isarra ni dhangale'e. Suuraan bifa zahabaa awwaanniinsi jechu. Rijlu jama'an jaraadin awwaanniinsaa zahaba irraa ka ta'e. Ayyuubiin yaasii ammaa ruj seene huccuu isaa keessatti Rabbiin itti lallabe, Yaa Ayyuub, alam akun an hin taanee, kaniin si dureeyse? Ammaa taraa waan agartu kanarraahi. Qaala balaa ee arke jedheen, balaa na duroomse jabeenya keetiin kakadhe, walaakin ammoo laaqina bi dandeeytiin naaf hin jiru. An barakatika barakaa teetirraa dandeeytiin naaf hin jiru, afichi naaf hin jiru, laaki naalii durummaan naaf hin jiru jechu. An barakatika durummaa teetirraa amma yoo nammaaruu dhiisee booda na qabdeen beekaayii jeen. Nama tokko bidawi qara'aa sheeka jala ka taa'u buluuka isa buluuka caqasu jira riyaadalleen. She eenyu je'aniini. Ati si kaniin si duroomse hin taane maal asii shamsiyaa qabattee mana citaa jala qaraanaa shirtii ala kana namaatti ta'a. Aboo alama kun agneeytuka sheeyni jennaan laa gnaalii an barakatika yaa sheekh jeen. Alama kun agneeytuka ammaa taraa buluuqarra sin duroomsinee jeen. Faqaala laa gnaalii an barakatikaa jeen. Yoo booda na qabde hin beekaayii. Rawahul Bukaariyyu hadiisa Bukaarii gabaase jechuudha baabu fadlil ganiyyi ashaakiri baaba gartee dhugaadha dureessa Rabbii isaa galatoonfataa ta'eeti. Wahuwa gartee dureessa shaakiri jechuun nama qabeenya fudhate akkaataa isaa irratti yaaboo gartee kan kanne. Ma'amur bi yaaboo harokte itti ajajame keessatti gartee kan kande yaaboo rabbiin olaane gartee ni jedhe. Fa'ammaa man aaxaa ammoo namtichaan kannaatee jedheeni karaa Allah isaa sodaatee. Wasaddaqa kan dhugoomse bilhusnaa jannata kan dhugoomse. Yaa boo widiidha isa laaffifnaa. Haalattii laaftuu taateef isa laaffifnaa. Allaha gartee ni jedhe. Widiidha fageeffamuu jiraata latqaa sodaataan namaati. Inni sanuu yuutii kannaa katee maalahu qabeenya isaati. Yatazakkaa qulqulloomina barbaaddachuudhaafi. Yatazakkaa qulqulloomina barbaaduuf. Nam tokkolleen waan nam tokkolleef waan taane isa biratti min ni'imatin tujzaa harkarraa ka isaa galfamtuu taati. Illa ibtiqaa inni waan dalayne barbaaduudha malee fuula Rabbii olaanee barbaaduu maleedha. Wiliidha gartee jaallachuu jiraata. Wiliidha jaarrachuu jiraata. Allaha ni jedhe. Yoonifi sadaqaa mul'iftanii kannitanii. Fani'immaa booda bu'aa tolee waa bereedeeti. Yoonifi dhoysitanii. Miskiinnaniif gartee kannitanii. Fahuwa gartee sanii kheyrun lakum isiniif caalaadha. Isin irraa gartee maal jette? Ni dhoysine isin irraa hamtuu teessan badii keessanii hamtuu keessan irraa jedheeni. Wallaahu Rabbiin olaane waan isin dalaydan hundaa'u khabiirun beekaadha jedheeni. Allah gartee ni jedhe. Haqiiqaa kheyriitti gartee kageessan waan taane. Hamma gartee kannattanitti haqiiqaa kheyriitti kageessan waan taane. Mimmaa tuhibbuuna jechuudha garii waan gartee jaallattan irraa hamma kannitanitti. Wamaa tunfiquu wanni isin kannitan min shay'in addunyaarraaki. Fa'inna Allah Rabbiin olaane bi isiisan gartee fa'inna Allah bi Rabbiin beekaadha. Aayaanni fi fadli caarmee gartee xaaqaalii godhuu keessatti kasiiratuni fi fadli infaaq caalmee kannachuu keessa fixxaa karaa Rabbii keessatti hedduudha beekamtuudha gartee jeen jechuudha. Amma darajaa dureessi shaakirri qabu shaakirri dureessa shaakira jechuun. Dureessa shaakira jechuun nama karaa halaalirraa dalagee karaa halaalitti baase. Nama karaa haraaritti dalagee karaa halaalitti baase. Fa'ammaa man a'axaa wattaqaa namni gartee kanne ka Rabbi sodaate ka jannata dhugoomse haala gaarii taateef isa laaffifa. Wasayujannabuha al-atqaa irra sodaataan namaa gana irraa fageeffama. Alladhii yuutii maalahu yatazakkaa inni sanuu gartee isa kannu allazii yuutii maal qulqulloomina barbaaduudhaaf. Wamaa liyahadin nam tokkolleef hin taane Abii Bakri biratti galata galfamee galata isaa galfamurraa min ni'imatin tujza Abii Bakri. Bilaal wanni bilisoomseef harka biraa qabaa jaan. Eenyu? Abu Bakriin. Wamaa li ahadin indahu min ni'imatin godhiirraa qananiirraa gaafa kaan yogguunii fi gartee alam nuti isin guddifne fir'oonaan Muusaan jennaan maal jeen? Tun godhii ati narra himattaa narratti himattu an abbatta banii Israa'el laqad kunta fiinaa jeenii bar walabista fiinaa nu keessa numan teenye ijoollee taatee nuti isin guddifne qaala tuniis amma wamaa li'aadiin indahu min ni'imatin godhi namni tokko waan Abi Bakriinis gaafa kaan yogguunii fi gartee gurbaan deebise harka kan kee achi je'eenii kaa isa dhawe osoo harki na biraa qabdu sii jiraatu baate kanin siin galchin silaa deebisaa siifiin godha jeen min ni'imatin jechuun harka tagalfamtuu taate amma yogguu ni fuudha fuudhan maal jedhanii wanni walii kannan taate haaloo maal jedhanii irree yoo nifi sii galchuu baate maal jedhanii waan san harka kiyya naan galchini. Illa ibtighaa'u wajhi rabbii a'la wala sawfa yarda Abu Bakri wili jaallachuu jiraat in tubdu sadaqaati fa ni'immaa hii bada bu'aa tolee waa bereedee yoo mul'iftanii kannitan wa tu'tu yoonii fi. Wa in tukhfuuhaa, dhoysitanii miskiinaa kennitan, fahuwa khayrun, kanarra isinii caala. Wayukaffiru ankum min sayyi'aatikum, hamtuu teessan isinirraa dhoysa. Wallaahu bimaa ta'maluuna khabiir, Rabbii waan isin dalaydan hundaa'u beeka. Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun, haqiiqa kheyrii ittiin geessan amma kannattanitti gaggaarii baadii waan ifii jaallattaniirra. Wamaa tunfiqu, wanni isin kennitan, min shay'in fa inna Allaha bihi aliim, Rabbiin isii beekaadha je. Walaayatu fi fadli infaaqi fi xaa'ati kasiiratun maaluumatun, hedduudha, beekamtuudha. Achuma dhaabna tajiriida antanii qaraatan.